What's up? All my buddies in the Naga. Hello, hello. Hey, ya Rabbi, ya Allah, ya Rabbi. Hello, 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 hello. Jira sagalen. Yo ya, baba rofa waya nagenji simbarada. Naguma bagana ganjiratani walayna wa alaykum assalam ya jazakallahu khairi wa khaira jaza akam jirtu wanna enyinni gurba taye tokko ageessanii arraa intarbuu kaleessaa mataarraa ciranii xiqqo qancabbi godhaniiti dabarsanii jirani beetiinii dabarsite dhageessanii guutuu arra gadhiisu jedhani anamma reefan ol seena dhageenye irra waan inni haasa'e gabaabaatti mucaan suni argitee waan itti aare hin beennu. Waan itti aare hin beennu namni argitee namaanillee wal loluun jaarmaanillee wal loluun waanuma jiru. Anutu akka jaarmeeti argitee jaarmee adda bilisummaa Oromoo argitee diinan godhadhee deema ture. Akka miidhaan narra ga'een garuu argitee abadan garaan kiyya hin danda'u. Rakkoo saba sanaatu irra argitee na obsanaa kenna. Kanaafi jaarmiyaa tokko nan wal lola jettee immoo dhaxxee hawaasaa wal rukutuutu jira. Dhageesse hawaasaa walitti buuta. Nam tokkoon argitee wal dhabuun ni jira. Namoonni hedduun argitee miidiyaa keessaa OMN keessaa babaan kan argitee jawaaritti akka diinaa jawaariin ilaalan jiru. Garuu kasabaatu caala jedhanii immoo kan of keessa deeffatanii miidhama isaanii guyyaa tokko gadi ba'anii hamtuu hin dubbanne jiru. Warra akka abdii fiixee. Kanaafi jara keenya taayyee danda'a utuu dhaabbatte gaariidha. Utuu dhaabbatte gaari. Baay'ee akka ati fokkisaa jirtu. Namni hundi si argaa jira. Gaafiif deebii beetiin deebifte gaafatte waan deebisu dhabee waan beeta mangistii haasa. Waan beeta mangistii haaromsa naasa. Beeta mangistii wayi inni haaromse. Inni ministeera keessan jiru. Maalumatu isa galdaasisa. Warri argitee achi keessa wajjin jiranu argitee wanni kun dogongora akka ta'etti hubatanii. Dhaabbatanii ilaalaa jiru. Maaliif dhugaadhuma rabbiiti beeke wanni dogongoraatu hojjetame yakka hamaatu hojjetame sodhossanii nama ajjeesu jawaariin akka du'etti fudhanna akka isaaniitiin ajjeesaniiru akka sabaatiif akka qeerrootiif ammoo dandamatee jira amma lubbuunsaa. Soo isa kana amananii aminoo maqqabbali koono jeelaan. Mootummaan Abiyyilleen mataan isaa amaneera. Fuulli isaatu ni himsa ni gurraatta'e. Mallasuma gaafa du'uuf ka'u argite kaanseeriidhaan qabamee ta'e. Hin gurraatta'e. Har'a immoo namattuu gadi dhiyaachuu baqateeti Faransaayi dhufe qorratu. Qorratu na qabee dhiifama jedhaa darbee jedhani. Soo ilaal wanni ati hojjatte si qaanfachiisa. Kanaafi qaanfadhaa ofuma isaatiif argite akkaataan itti deebisu laal akkas ta'e adurree ta'e
so akkamitti ummatuma kana ummata argite qabso ala jiru manattol galchuu dadhabdanii jette gaafannaan beeta mangisti haaromsina haaromsanii jedhe. Mee maaltu isa galche waan beeta mangisti haaromsan taayyee danda'a maaltu galche. Kan argite aangootti kenname yoo ta'e aangoo yoo gadhiises hawaasa isaatii wajjin kabajaadhaan jiraata. Yommoo aangoodhuma sanarra jiraatee dubbachuu dhiise yoo dubbachuu dhiise namni beekaa callise bara hundi isaanii argan hundi isaanii ni beeku. Addisuu Araggaa Caalaa durii namni paaltokkeerra miidiyaa irratti waa barreessu hin jiru hin callisan. Wanni dogongora akka ta'e ni ifa jira. Hawaasa guutuu alagaan illee kan hin hafin ifatti. Kanaafi ilaala tokko dhuufuun gamnummaadhaa jedhan irra deebi'anii lammata dhuufuun harrummaadhaa jedhan. Utuu akka harreetti argite maaliif jennaan yaa baay'ee jibbisiisa. Baay'ee hawaasa keessaa dhalate itti dhaquu arii salphatee gale. So maaltu isa cinqa? So ulfinni kanaa olii siichi dhufaafi ulfinni argite ansoolaan maramee fi xaqlaayi ministeerii biraa manatti dhaquuf hin jiru. Eega hawaasa biraa dhabe. Ilaal yaa jiran. Jarmiyaan kamillee ni deema. Jarmiyaan kamillee mangistuunis deeme argitan. Mallasis deeme argitan. Abiyyis ni deema. Hin deema. Yookaan du'aan deema. Yookaan jirutti deema. Yookaan uffannisa akka ajaa'e kanattu inni nu hin jiraatu. Yookaan immoo argite aangoo irraa bu'a. Ilaal. Kan aangoo irratti hafu rabbii tokkicha achii gadi hafee immoo hawaasa kanatu ilaa zalaalam jiraata. Hawaasi kun hawaasa argitee har'a du'uu miti. Walirraa walitti darba. Dhaalmaa walitti dabarsa. Seenaan ilaa zalaalam jiraata. Garaarra gurratu fagoo deema. Ilaala. Waan tokko dhaabbadhaa ilaala. Garmaamurra hawaasa kanarra fiigurra dhaabbadhaa ilaala. Waan hawaasaa walisitti sin buusu. Namoonni jiru barnamoonni dubbachuu danda'an opidiyoo keessa jiru. Maaliif callisan? Dhugaan akka jallate waan beekaniif. Dhugaan jallate immoo argite warra kan keenya kunnoo kan dooyyoo baadiyyaa qubatutu beeka. Akka dhugaan jallate akka dabni hojjetame nama ajjeesuudhaaf yakki hojjetame akka nama ajjeesaas turan akka nama ajjeesaas jiran akka nama ukkaamsaas jiran akka nama achi buutee dhabamsiisaas jiran isa duraa asoomna malee ammayyuu itti jiran. Wallaggatti kunoo har'a waan ta'ee dhaggeeffadhaa dheengadda irraa qabee waraana itti bobbaasanii argitee nagaa nu dhoowwaa jiran jedhee uummanni iyyata. Nama argitee mataan fayyaan ta'in ajjeesan jedhanii iyyataa jiran dhageesse. Addunyaa kanarratti immoo namni jalqaba akka namaatti mirgisaa eegamu nama mataan fayyaan ta'in. Mootummaa waan akkasii hojjetaa jiruudha. Mootummaa haadhaaf intala bakka tokkotti gudeedaa jiranii jedhanii ijoolleen durbaa gadi baatee iyyataa jirtuudha. Mootummaan kun amala kaleessaa hin dhiisu. Waraanichis sanuma gaa. Waraanichis sanuma. Waraana hawaasaa ta'u lakkisaa waraana uummataa godhaa jedhaadhaan ni dadhabne. Waraanni boorderii Suudaan irra ta'a. Waraanni uummataa. Qawwee baatee ollaa keessan deemu durba funaanu durba gudeedu. Waraanni soomaalee daarii ta'a.
ወራኒ ጅቡቲ ዳሪታ ወራኒ ኤርትራ ዳሪታ ወራኒ ኬንያ ዳሪታ ማልፉ ዳ ሐዋሳ ከሳ ሐዋሳ ከሳ ማልፉ ነጋ ሐዋሳ ማሊቦረሳ ወራኒ በር ሲላ ፖሊስ ጫላ ከነማ ሚዱ ሴራ ዱኛት ከነማ ይሂዱ ከነማ አደም አገሴ ፖሊስ አበር ገረገልቺ ፖሊስ ናኖ ኦሮሚያ ኡመታ ወጅናበታ ወራና ፌዴራላቱ ኡመታ ጨፋቅ አገሴ ወራኒ ፌዴራላ በር ወራኒ ወራና ኡመታቲ ቦርደሪ ኤጉ መሌ ወመቶኮፉ አችኬ ሰንዴዱ እኒ መታውቃ ቀባ ከወራኑማሳ ዮ የማፍ አረገልፊዳ ኦላት ገለዩ ቀዌ ይሳ ወራና ኬሰ ካዬ ገላ ሀርከ ዱዋ ገላ ሲቢሊ ታዬ ሂኔ የመሙፍ ወራና ኡመታ ኬሰ ቀዌ ባተኒ ዴሙ ሂነየመም ወራናፍ ሂነየመም ፖሊሰ ቆፈቱ ምርገት ቀባ ፖሊሲ ዮ አርግቴ ነምኒ የከ ወጀቴ ዮካን ዋ በሌሴ ሂንፊ ገተይ ሚለሌ ሩኩቱ ምርገ ቀባ ከናን አቺ አጌሴ መርሴቲ በሁደዌቲ ካን ቀቤ ሴራ የሱ ፖሊስ ከናን አለ ወታደሪ ኬንያ ኬሰስ አፍሪካ ጅቱ አገሴ ይህን ነምቤካ አማሞ ብያው አውሮፓ ከ እንችራት ነምቤካን ፖሊሲ ወሉን ወታደራን አርግቴ ኡመኒ ወሉን አርጋኒ በቃ ወራ አርግቴ ስቴሽን አታርግታ ባቡራ ኬሰት አርግታ ትሬና ኬሰት አርግታ ትራማ ኬሰት አርግታ ጥያራ ኬሰት አርግታ በቃ ከኒ አርግቴ ብያ ብየት ይገሉ ወረቃ ቀባ ሀገኑ ከናን አለ ነምን ቤኩ እንጂ ሲቪሊ ኦፈቴ ደም ዋን በርባዴ ቦ አስቲው መኒ ወልጎዱ ዋን ቶኮ ኬሰሴኑኒ አካውን መታት አርግቴ ፖሊሳት ብልብሌ ዋማ አካውን መታት ማሌ ኦፊሳቲ ቀቤ ፖሊሳት ዲየሱ ኦፊሳቲ ቀቤ ጌሴ ሂዱ ሂንደንደው ቢልቢላ ፖሊሳ ቢልቢሊ ፖሊሳ በካውንዳ ቶኮ አንተ ሄፍ ኮዲ ቶኮ አንከ ቡፊ ፖሊሳት ቢልቢላ ካናን አላ ወታደረዋን አከሲ ያከከሲ ወጀቱ አባን ፉቹ በርባድ እየመ ወጋ ፉዳቴ ቢያት ገለፉ ዲግ ሰመፊ ካናን አላ አርግቴ ኦላ ከሰደ መቀምሲ ዱበርቶታ ሶቆላ ኦሉ ማሊ ማሊ ወራና ከሲ እሱማዩሞ ወራና አርግቴ ብልሱማ ኦሮሞቲን ዶርጎም ወራና ብልሱማ ኦሮሞ ይከዳቲ ኮታቲ ሴራ ሲምበርሲም ናጀት ሴራ ጉዴዱ ትነት ፈቃት ወራኒ ኡመታ አርግቴ ወራኒ ወራና ኢትዮጵያ ራናም ማልበረት ማልበረት ዮነመዳኑ በረቴ ማሌ ዮነማ ጀሱ በረቴ ማለ ዮነማ ዱበርቲ ጉዴዱ በረቴ ማለ ማል በረት ዮሹጉቲ አስካኒ ነመሶዳቺ ሱ በረቴ ማለ መናፈርሶ ከሰ አገሰ ያ ኢሳጅሩ አርግቴ ኢሳጅሩ ናምኒ ጆለ ከተማዳ ሆቴላ ጉርጉርቱ ወጅኒ ናሰው ያ ከነራ በረታ ነምኒ ከነራ በረታ ሶ ከናቪ ሐዋሰራ ቀባ ኡመተ ከነ በርሲሳ ሐዋሰራ ቀባ ጀኔ ደደምኒ ኡመተ ወማን በረቲን ፖሊሳ ጎዳኒ ተርግቴ ፖሊሳ ጀዴ ነመቲ ተርካፊ ጉዳት ኩኖ ፖሊስ ኢትዮጵያ ጋ አኩማ ወታደር ኢትዮጵያ አኩማ ኩኖ አጀጀ ሙጫ ሙጫዱ ጃዋሪን ኤጉ ቢራ ሀገዱ ፈጋውት ወልራ ወልት ደበርሳ ወልራ ወልት ደበርሳ ሆገኖት ሜክ አጀጀ አከሲቲጋ ሴራ አከሲ
mootummaan akkasii jiraachuu irra diigamee argite haaraatti yoo walitti dhufanii mootummaa walii galaa ijaarratan gaari. Amaarinis jaarsa qabaa ayyuu qaba. Tigireenis akkas. Ogaadeninis walaayitaa kafichoonis akkas. Kanaan ala mootummaa waraanummaa mootummaa kanaa mootummaa hin danda'amu rakkisaadha. Ijaarametu shashalata abbaa irrummaati. Kan argitee nugusa kaambiin nugusaa eegan kan waan nugusi jedhu nama argitee nugusa qeeqe seeraaf dhiyeessu ajjeesan. Seeraaf dhiyeessuun hin jiru ajjeesu. Soo kanarratti ijaarame. Amma nuti akka Oromootti jaarmiummaa siyaasaa kan Oromoo kun iyyuu bara. Akka nu Oromoon fedhu ka sirna gadaa irratti waaltaa sirna gadaa godhatee ijaaramu barbaanna. Hundi isaayyuu diktaatera. Jaarmiyaan jara keessaa ba'e kan innis mootummaa keessaa ba'e. Diktaatera walirratti diktaatera waliin dhaggeeffatu waliif qoodan kennu bakka waliif hin kennu wal darbee wal arrabsa isa kaleessa dadhabe arrabsees haaraa kaadimateeti faarsa ageesse kun aadaa abashaati. Abashaa keessaa fudhataniitti gaara seenanii ijaaran aadaan kun diigamuu qabaa jedhaa jirra. Kanummaan jaarmiyaa adda bilisummaa Oromoo irraa qabi ka jaarmiyaa Oromoo guutuun inni nu diigamuu qaba jechuun akkaataan inni itti ijaarame sun akkaataa aadaa Oromoo safuu seeda Oromoo faallessu isa dhugaa rabbiin isinitti hima. Sirnumaa keessaa dhufe fakkaata bara meekan Isaayyaas fudhadha. Bilisoomani diktaateruma Haayile Sillaasee caalutu achi kaa'ameen hin bu'u hin du'u dhageesse achuma taa'a. Baqa ijoolleen baqattee dhumte. Kan keenya akkas jarmiyoonni keenya kan agaa argitee kan ilaalanii tuffatanii argitee wanni argitee tokko tokko namoota ijoollee amma lafaa kaatu. Adamsuu barbaadaniif wannummaan jaarmiyaa ammaa gituu danda'u warra akka Jawaar ijoollee amma lafaa yaate kana malee jaarroleen duraanii guutuutti argite of haaromsuu hin dandeenye. Abdeet of gochuu hin dandeenye. Kanaaf tuffatani ilaalanii nu tuffatani. Dhugaan jirtu. Akka sirna gadaatti ijaaramuu qaba jaarmiyaan haaraan akka sirna gadaatti ijaaramuu qaba. Sirna gadaa dhaggeeffadha. Akka kompiitera baraatti ijaarame sirni gadaa. Akka kompiitera baraatti. Waaleekum assalaam. Akka kompiitera baraatti ijaarame. Kompiiterri moobaayiliin keessanis dhageesse 2000 as ka ba'e kun hundi. Abdeet of godha. Abdeet of haaromsa. Kan keenya dhageesse 19th century dha kan inni ijaarame amma miti. Abdeet of gochuu hin dandeenye kana gala rakkoon jirtu kan keenyas akkaataa inni of haaromsutti yoo ijaarame. Ilaal sirni gadaa waggaa 370 meeqa jira amma yoonaatti. Inni kan amma inni naannoo Booranaa amma yoonaatti aadaa hin gadhiisin sirnaan jiru dhageesse abbaa gadaa 76 jira gara 300 wayiiti. Ilaal. Yeroo hundaa waggaa 88 waggaa 4 of xiinxala waggaa 8 of haaromsa
Agese update of God echuram. Ada duri, ada hama gateti, ada hara fudatadema. Akas, akasiti ijara meti, wagadi bamek ata ajira amma. Kan Kenya alagarra fudani irshona lagadu fet, kapsoro molle danke, alota lava ol bajiran kanalen gufuti tajira yechu. Rakko hamati tajira. Kanavi, mut dirkamati, jarmian hatataman, jarmian kero hammate, jarmioti kan Kenya sargite, ijolle ageti abduti kenani, namicha kanak arisu. Ofirra. Filmata jerani miti. Yo namicha ofirra, nama isa gitu, nama isa chalu. Anja amma jawar malen argine. Isa fudani dura kau. Nama kafa yisale lisamo fudani tana sagodani gitch. Eh. Fayisale lisa. Fayisa ingatina. Ingatina. Fayisa ingatina. Agese. Fayisa davi. Boruba rakati. Es agai ararsa itana afte. Uga jarri kunis argite. Warra qooda qabaniidha. Maqaa keessanii fi maqaa ummata oromootiin nan galateeffadha. Jabaadha waan qabdan ittiin jedha. Jarri kun argite warroota salphaa miti. Warri kaan ofii isaaniiti akkuma waan namichi kaan maasterii wanna afaanitti nu kaanii jedhe. Warra biyya dhaqe. Agese master ki avanitinu kani dubachu dande nyujere akani nubanu agese namni tok ijolen nuti aktivisto ta jedani duran ila wonarati malisi wai anisaren nayat ni OMN akkasitti dhiphisan lafa. Agese. OMN lafa dhiphisanii namni karaa itti afeeramanii halkaniif guyyaa xiinxala. Agese. Amma achumaan dhaqaniitti liqii tasammatu. Liqinfamanii hafan. Tokko namni afaan bahee baasee dubbachuu danda'u hin jiru. Dhaqanii maanoo tuqataniiru. Waa fudhataniiru. Waa arraabaniiru. Eessaan haa dubbatu. Inni Abiyyiis dhugaa qaba. Abiyyiif lammaan ijoolleen oppidiyoo ammaa lafaa baate kunis wanni isiin rakke warra argitee waa saame kanaan dura murtiitti dhiyeessuu wanni dadhabaniif wajjin nyaatan jechuudha. Waan tokko dhattee ati keessaa qooda fudhattee jennaan gadi baatee akka kiyya kanatti dubbachuu hin dandeessu. Anuutuun argite oppidiyoo waan atti kennite akkamittan dubbadhe. Anaaf maatii kiyya walitti hiiteetti natti kenniti mee akkamittan dubbadha? Maaliif jennaan farramtee fuuta. Ageese sana booda atis maatiin kan keetis. Yakkaanii dhabdagaa. Akkasitti nama hunda qollofanii nam tokko namni maanoo hin tuqatin hin jiru. Namni harkisaa qulqulluu hin jiru. Dhageesse. Akka jiru. Warri biyya alaatii dhaqelleen bar mana qananiisaatti argite. Wuskii. Tarmusiin itti bitu jedhan. VIP jedhani. Biyya alaatii galle namni jedhee dhaqee jennaani. Tarmusiidhaan nu dalal achi teesse. Ani isii kanaan hin beekaaf hin baqataa tureen. Nan beeka. An oppidiyoo keessaa nama tokkotti dhiyaadheen beeku. Nama tokko.
kanan dura embassy nargite a German Belgium nakadata turan waraka undana ergani nakadata turan nandide so argite isabbi yagale namnani kunname dubartito kokofa kantiba magala walisoti namagari ummani baye farsa isika nakofanna kedubis baye namajabdu wan magala sana inuma diqajirti bisanu mamata ofit hindi qajirti akagari so worra kasi achumatti fagotti male walitti diadde marreta e argite wa kadadde himbe hinkadulle hinkad so anis dake senaga na mano sanantuka mano sanatu number ilaza la lamati baktof tejechuda mano akasimmo tuku barbanani gafam mana hidati bae hurso agese wogadi dab sodoma radura didama torba radura wallahi direk ab sotin debi unture jaruma tidaba la metan jiradda ture jirenya gari harraga ammo maltu argame jennan ummata oromo kararratti darbine beta mangisti sen didichani galani kuno amma namnitti iyatan ugarabbitti namnitti iyatan inji yoma amma worra amma iyukana ga tokotokko nutti informationi kennam male enyutu gade bayedu bata ishuba gajedani namni sokanaga kanavi woluma gala worri argite enyu wanna waraka sagay enyuni gurbakani sun abadda namarra abadda abadan oma wanna tifarsite ilal inninu ofar sajira agese nama ofar sumo wanna tifarsitu funjir tayedanda nama ofarsu mali farsi tayoti inninu fitate agese yo abiyinte hadatu akamangisti tau ittime agese yo jainuma akalolelo chisa turenninu ofimai yo hayuma agese akata itti argite dubbatan babbare facchudani ofimajira agese so maler raim taret maler raim ab ilal namachallisu nama kamallas yota raim ta mallas baye qaron baye dina jennewan arrabsinu fikam baye qaro wan argite mano ummata waltuksisu tasuma nojjat tasuma waan finfinnee irrattisi finfinnee addis ababaa lenyaam lennaanteem aidellechim jedhe baalabeeta allaati enyaam tigraay no yaallen ennaanteem baardaal no yaallaachu sila finfinnee haa gabaachum jedheen baqaa sila addis ababaa haa gabaachum jedheen so ugaajirtu namatti manni amboraqee maaliif karaanuun ijaarre jennaan ati tigraayitti eerpoortii ijaartaa jennaan akkan ambottisi ijaaru barbaaddeeyi jedheen so karaan argitee addis ababaadha aga hasoosaatti kam xaaliyaan dur ijaare maleen ijaaramne jedhe wallagga dhaqe maaliif nuun ijaarsifnee tigraayin kuno argaa jibuutiiti tigraayitti ijaarsiftee jedhaniin jennaan ye tigraay astadaadaroch mangadno ye xayyaquun asarteenaal jedheen yennaamtee ye marrataachu dammo paajeroonnaa piichootno ye xayyaquun gasteenaalii jedheen akkanalaal ugaa namatti himaati nama bulche
bakkinnitti ijoollee Tigraay kana hundi isaanii bakkitti wal dhabne qabeenya keessan callisaa inaan nyaadhaa jedha. Aayi hin nyaattuu jenneen haganuma malee dhugaa jirtu Minilik jarrinis hin jaallatan. Hayile Sillaaseen jaraafis diina. Sabaaf sablammootaafis. Baandiraan jaraafis diina nuufis diina. Sabaaf sablammootaafis diina. Baandiraa Itoophiyaan ni lummuttiisu. Jarri kan bataskaanaa godhatan amma golgaadhaaf. Nutimmoo Ortodoksiin Oromoo ammoo baandiraa sirna gadaa itti dibachuun mirgasaati. Ortodoksiis afaan Oromootti hiikkachuun mirgasaati. Eeyyama eenyu nu hin gaafannu. Eeyyama eenyu nu hin gaafannu. Amantii Islaamaa afaan Oromootti nu hiikuun mirga keenya dirqama. Afaan akkuma kan beentee afaan Oromootti hiikame. Bakka amantii nuti kan waaqeffataallee afaan Oromootiin barreeffamee nuuf kaa'amuu qaban. Duudhaadha malee inni amantiillee miti. Haa ta'ummoo akka amantiitti yoo jiraates nuti abbaa amantii sadii afuriiti. Arfanuu afaan kan keenyaan barreeffannee itti amanna. Amantiin Oromoo gidduutti taasumayyuu namaa waliin dhabsiinne. Amantii taasumayyuu. Namootatu yookaan mootummaatu erga yookaan warra durii aangootti deebi'uudhaaf deemu nabxenyaa durii. Jara dhukkubsata jaratu namatti erga malee kiristaanni amaarummaan kiristaanaayyuu argite masgiidaa gubuu hin jiru. Innummaan dhugaa rabbiitiin amantii Ortodoksiitti amanu hin gubu. Masgiida gubu. Kana warri hojjetaa jiru warra politikaati. Malee ilaal. Ka gari ammoo warri argite Oromoon saba biraa eegaa jettanii utuu argitee dhiiftanii gaari. Dhageesse. Saba biraa amaara waggaa 100 eenyutu eegaa jira? Oromiyaa keessa jiran halkan tokkotti gubuun hin danda'ama. Halkan tokkotti fixuun hin danda'ama. Eenyutu eegaa jira? Wayyaaneetu ajaja nutti kennee eegaa jira? Sabni walitti dabalameet eega dhufanii taa'anii dhageesse irraa bitateetti gurgurata. Wajjin jiraata. Qabrii kiristaanaatti geessee Islaamnis awwaala. Jarrinis kan Islaamaadha kan awwaalu. Tigireetu eegaa ture moo Abiyyitu eegaa ture? Moo Lammaatu eegaa ture? Waggaa 100 dhageesse ummata waliin jiraataa ture. Amma ollaa kan keenya dooyyoo warra qubatee jiru jira. Warra abbaa lafaa eeguu dhufan achumaan achitti hafan. Gondoree eenyutu eegaa jira? Abiyyitu eegaa jira? Astaa'ee ummatumatu wal eegaa jira? Waharargee keessa argite warra lafa qabu jira, warra oobruu qabu jira, warra buna qabu jira, warra caatii qabu jira. Ijoolleen jara afaan Oromoo malee beeku. Hundi isaanii afaan Oromoo malee beekan. Inni kaan Islaama. Islaamanii hundinuu. Eenyutu eega? Faamiliidha. Oromoo irraa fuudhan Oromootti heerumsiisan. Bakka bataskaana waggaa 100 jiraataa ture. Eenyutu eegaa ture? Eenyu keessa jiraata? Shiftaan Oromoo argite kagaara jirullee kagaara galellee dur shiftummaan takkaa masgiidaa fi bataskaanatti hin buune. Takka shiftaa dhumti argite
Shiftaan umti abbaan lafaa ariinaan lafarraa buqqisanii jennaan gaaratti gale aaree qawwee fudhate takkaa masgiidaa fi bataskaanatti hin buune. Waan bu'uuf isin qabu gaa. Kun bar homaa miti bar. Mee akkamumatti maal sii godha? Soo kana hunda warra siyaasaatiif tu keessa galee hojjetaa jira. Warra akka bayyaan taammaanyi bayyanee warra ani baalaa daraadha jedhu. Kan keenyas wayyaanetti duraanii warra argitee warra duraanii warri hojjetu warra akka taayyee danda'a jarat hojjechiisa. Maaliif yoo girriin kun uumame dhageesse xiqqoo filmaatis achi dheerateetti filmaatis biyya bulchuu xiqqoo aangoodhuma sana achi tursiifachuu nama fixaatuma. Kanumaan wanni biraan jiru waan tokko wanni biraan jiru malee maal sii godha. Wayi masgiida gubanii bataskaana irratti dhaabu moo maal sii godha? Kun argite namummaan haaloodhuma argite qeesiidhaaf sheekii irraa qabulleen kanarra hin hojjetu. Ageese soo kanaaf irra deddeebitanii bataskaana nama keessan eegaa ollaatti hin buyina takkaan buune bonamni echi takkaan buune takka ani. Dhaggeeffan wallaahi billaahi isinitti hima rabbi hin arga haati manaa kiyya ijoollee amaara jira uraagee jira wallaahi warran qabnee wajjin foon arafaa qooddattee wajjin nyaatti bakka wajjin maali wanni akkasii eessa jira eessa biyya kam jira ani. Namni informeeshinii biyyaan dabarsaa ture nama uraageeti dhugaa rabbiitti baay'een jaalladha. Soo ilaal waan hin jirre fuutanii walitti naxxanii akkas ga'ee gaayii akkas ilaal waan jechuu maltanii ageesse warra argitee takula akka taayyee danda'a ofirraa eegaayii masgiida gubuuf akka. Dhaan argite warra akaantu waan gubeesse godhu jara ofirraa eegaa. Isin argite baalaa daraa maarree jettanii tasi fagootti maraataa jirtan nama keessan eegaa. Hamaan isinitti jabaatee jennaan namni Oromoodha. Nama keessa karaa inni irra bahee galu eegaa. Fagootti waan ilaalinaa. Yaa of jala eegaa. Soo wannaa dhugaa rabbiin isiniin jedhaa bara. Ni jirani of jibbani warri amma miidiyaa irratti waa babarreessu kun of jibban namni argite namni bara of ajjeessa bara namni gaafa murtii dhabe of ajjeessa haada bitatee of ajjeessa. Soo bar abdii kutannaan of ajjeessa namni. Soo namni utuun of hin ajjeessin immoo waa ajjeessuu waa balleessuu danda'a. Ijoolleen amma argite namni itti ka'e kun waan ajaa'ibaa jarat hojjechuudhaaf taa'a. Ijoolleen poolisaa jiru waraana keessa jiru dhageesse ijoolleen akka dambalaash kun afaan Oromoo dubbatan kun jarri kun waa hedduu balleessuudhaaf taa'u. Ani. Mana qananiisaa kan rukutuudhaaf karoorfate jara kana keessaati. Warruma mootummaa keessaa. Warri nama fixu jara. Ageese isin nama biraa eegaa. Sobanii dhaqani namaa boo akka warra kaanii fixanii boo'anii. Hin beennaati. Soo ilaal. Eegaa ofirraa keessan eegaa. Akka gaariitti walitti maatii. Walitti asaasaa eegaa oppiidiyoodhuma keessa jira namni sin ajjeessisu namni masgiida gubsiisu jara amantiin qabdu baasawee jarri akkanan isitti himan amaara qofa yeroo hundaa argite abashaa qofatti achi fuula hin deeffatina eegaa kan keessan
haman kana kesa dokate kanan durai iadi kesa tibaratani jarikun akani gosab gosa walitikasu amara oromo akka walitikau taisu oromo vurage oromo vargite enyunu somale kana hunda abdi le argite wan hojjate argitani argitani tumiti kan kana hojjate enyun opinio miti opinio miti abadu lambe kugan so jara tojjate tigire da apo opinio tojjate kababat achi ke sammo orrin jirra abalun jira abalun jiru isajadu boda gafa jarri angorra buan qoran nebam nad abiyi jirachu lamman jirachu abba enyunni shimallis jirachu dabu so undamiti erra guddan jara warrakana ofirra egani sinin jada galatoma ulfadda yero gari sinifatau walittidebina bor